gurbaa saalee kan qaalii rabbii isaa sirriitti godhu gurbaa qaceelaadha. Gurbaan kun dubartii imaan akka isaatti qabdu intala qaceeltuu fuudhe. Gammachuudhaan jiraachuu eegalan. Osoo wajjin jiraachaa jiranii waggaan tokko dabare osoo jaartiin isaa hin ulfaawin yookiin osoo garaa hin godhatin. Garuu isaan lamaanuu hin yaachisne garaa godhachuu dhabuun isii. Garaa godhachuun qooda rabbiiti. Wanni hundinuu yeroo eeggatti. Wayita yeroon isaa keessatti inshaallah atillee ni ulfooyta jeen gurbaan kun jaartii isaatiin. Garuu harmeen isaa dubbii tana hin qeeballe. Ilma dhiiraatiif tokkichuma kanaa fi intala dhalaa lama qabdi. Intaltii isii guddoon ji'a muraasa dura heerumte. Xiqqoon ammoo barattuu yuunivarsiitiiti. Sababa kanaaf harmeen isaa tun ilmoo akkoo taatuuf barbaaddi. Hatta osoo gurbaan isii hin fuudhin illee ilmoon ikaan alatti dhalelle ni barbaaddi. Harmeen tun ilma isii gaafatte sababa jaartiin isaa garaa godhachuuf turuu isii. Yeroo tana ilmi isii seeqinsaan harmee isaatiin akkana jechuun deebiseef. Khayrumaa fi inshaallah. Gurbaan kun amrii tana jaartii isaatirraa ni dhoysa akka hiriinni isitti hin dhageemneef jee. Jaartiin isaa tun qaceeltuu nama haala gaariidhaan naamusaan teessee bultii isii nama jabeeffatu. Yaa tokko harmeen jaarsa isii gara mana gurbaa isitti dhuftee jaartii ilma isiitiin kottu gara mana yaalaa nuun deemi. Sa'a muraasa booda qaaxaroo siif qabeetiin jira. Sababa ati hanga ammaatti hin ulfaa'in baruun fedhe jetteen. Yeroo kana jaartiin ilma isiitti saalfachuu fi gaddi itti dhaga'ame. Akkasuma achoofuma keessatti dhoyfatte waan isitti dhaga'ame. Wayita gara mana yaalaa dhaqan doktorri waan harmee tana isii rifachiisaa himeef. Doktorri akka je'een jaartiin ilma isii masheen akka taate garuu qoricha nuti kenninuuf yoo hordoftee fudhatte ilmoo dhaluu akka dandeessu himeef. Muciyyoon tun osoo hin gaddiin alhamdulillah rabbii waan fedhe hojjeta. Kuni qadara isaati jette. Jaarsi isiitis oduu tana jaalatee qeebale. Kuni qadara rabbiiti je'ee jaartii isaa cinaa dhaabbatee jaalala isiif qabuu fi kabajaa isii qabu isii agarsiiseenii isii jajjabeessuu eegale. Wayita harmeen isaa jaartii gurbaa isaa haala fokkotaadhaan keessummeessuu fi isii jibbuu eegalte. Garuu akkasuma wajjinuu jaartiin ilma isii akka harmee isiitti ilaalti. Haadha jaarsa isiitti haalaan obsiti. Hamtuu isii gaariidhaan deebistiif. Osuma akkanatti jiranii gurbaan kun harmee isaatti dhiyaatee harmee isaa gorseen. Yaa haadha tiyya jaartiin tiyya garaa godhachuurraa turuun isii amrii rabbiiti. Rabbiin nu qorachuuf ta'uu mala akka obsinuuf akka hin obsine nu laaluuf. Rabbii wayita nama jaalate nama fattanaatii kuni qormaata keenya je'een. Garuu harmeen isaa tun jecha ilmi isii kanatti hin amanne. Dubartii biroo akka fuudhuu isa gaafatte tan ilmaan isaaf dhaltu. Garuu ilmi isii kun jaalala jaartii isaatiif qabuu fi qadara rabbii irratti akka osoo himeef. Eegasii guyyaa sanirraa eegaltee harmeen tun ilma isiitiif jaartii isaa isaaniin ooduu eegaltee isaan hin dubbistu. Wayita isaan isii dubbisuuf irra deebi'anii bira dhufan akka nama isaan hin beene itti taati. Waggaa takka booda intaltii isii guddoon tan heerumte jaarsi isii sababa isiin ilmoo hin dhaliniif jecha firraa isii hiike. Eegasii intaltii isii harmee isii bira dhuftee jaarsi kiyya wayita akkaanaan masheena ta'e na beeke firraa na hiike jetteen. Muciyyoon isii tunis harmee tana komatte. Harmeen tun qabeenyaaf jecha intala isii kannitee ture. Harmeen tun rabbiin akka isii adabe beekte. Sababaan isiin ilma isiitii fi jaartii isaa hedduu waan zallamteef jecha. Eegasii gara ilma isiitii fi jaartii isaatti dheettee dhiifama isaan gaafatte. Eega dhiifama isaan gaafatte booda jaartiin ilma isii garaa qabaachuu isii wayita beekte haalaan gammaddee jireenyi isiitis jijjiiramee gama rabbii deebite. Du'aayii fi salaata heddummeessutti seente. Waggaa takka booda rabbiin du'aayii isii irraa qeebalee obboleeyyan lama dhufanii intala isii lamaanuu fuudhan. Harmeen tun eegasii haalaan gammadde. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Viidiyoo seenaalee bohaarsituu fi akkasuma gorsa adda addaa of keessaa qabdu chaanaala Zankii Tube irratti ni argattan. Akkasuma garuu viidiyooleen biraa akka isin bira ga'uuf chaanaala Zankii Tube like, share akkasuma subscribe godhuun nu hordofaa.